Namni Rabbi birattillee ilma namaa birattillee personality namaa privacy namaa haasa'uun qaaniidhaas diliidhaas. Bakka taayyeen itti awwaale keessa teessee haaji buttaa haaji buttaa galgala haaji buttaa maarree haaji buttaa maarree haaji buttaa what is this? This is indication. Waraqaa haaji buttaan barreesse takkaatu biltsiginnaa girgireessee dhukkeetti kaasee waan dubbatan wallaalchisa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin tanuma keessaa Rabbiin nama hin dhabini. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin biitti teenya bilisoomtee jirti. Gammachuu addaa keessa jirra. Taayyeen si ergeeti si duuba እብድ ነው እንዴ? ጤነኛ ነው? maal haasa'u nuti kana jedhi jenneeni siin jedha si duuba ati nama nama garaa jecha hallayyaa if kaa'e namni silaa nyaatillee hallayyaan seena ati osoo hin nyaatin si dura qabaniiti daabboo hallayyaa si buusan hangaasa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin goobanaa fi gantuu galtee fi gantuu adda baasaa deemaa jirra. Joohar si tuffata takkaa nama si lakkaawee hin beeku maaliif mahayyummaa kee beeka rakkoon kee kana anaaf beeka. Joohar takkaa Facebook irratti si wajjin saahiba tahee hin beeku takkaa dhaabbatee suuraa si wajjin ka'ee hin beeku informeeshina kee durarraa waan caffee raammis itti himeef arraan si baate dhageeffadhu waan caffee raammis waan ati taate duraan itti himeef Joohar hanga biyya alaa kana ture gurbaa sana guu arke ni baqata gurbaa kana ofirraa eegii wallaahi naatti hime. Joohar waan biraan hin dhaga'u waan kana garuu akka gaarii waan biraan hin dhaga'u waan kana akka gaarii na dhagaye Joohar akkasitti qabatee hin beeku. Hogguu takaa dhufu dura dawwala. Caffee caffee tana gurbaan sun dhufeetiin baqadhee. Caffee ana gurbaan sun dhufeetiin baqadhee. Gaafa kaalgaarii kan saamii Jaafaradi wallaahi wallaahi Joowar kana jiru wallaahi wallaahi Joowar. Hogguu dhaquu gurri asii deemuun bisoota haguu deemuun awwagaa kaalgaarii deemtaa gurbaan gowwaa sochiiraaf irraa eegi. Joowar hogguu dhaqu na dawwaleeti caffee gurbaa sana nama keessa na dhufeetiin baqadhee naan jiru wallaahi lazii wa billaahi alkariim Joowar gaafadhaa warri bira jirtan gaafadhaa Joowar warri bira jirtan Joowar gaafadhaa nama keessa na dhufeetiin baqadhee naan jee sigalee kun dhugaa wallaahi soomanaan qaba kijibu soomanaan qabaan kijibu ammaas guu inni deemu anumaa dhaamee kasii guu deemu Joowar kaalgaarii deemtan gaa gurbaan sochiira Gurbaan sun maqaa si balleessaa suuraa si hojii ka'ee si maxxansee maqaa si balleessaa. Gurbaan ka uno nuti waladdaa Oromoo waladdaa yaalmaan maarreedhaa jee Oromoo arrabsu. Awgaa kaalgaarii deemtaa gurbaan gowwaa sochiiraaf irraa eegi. Joora hogguu dhaqu. Na dawwaleeti caffee gurbaa sana. Nama keessa na dhufeetiin baqadhee naan jiru wallaahi lazii wa billaahi alkariim.